barataa ta'ee AI kan fayyadamna jira jedhee yaadu. Almost barattoonni hedduun ni fayyadamu. Ta'us garuu barattoonni hedduun yeroo baay'ee deebii barbaadan hin argatan. Anillee yeroo jalqabaaf deebii gahaa hin argadhu ture. Kun ammoo rakkoo AI sana osoo hin taane rakkoo koo ta'uu hubadhe. Ergasii booda erga nichiti kana bare garuu deebiin koo guutumatti jijjiira. Har'a viidiyoo kanaan barnootaafis ta'ee maallaqa argachuuf itti lamaan itti fayyadamuun isinitti agarsiisa. Barnoota irratti tooppikiiwwan ulfaataa akkasumas gaaffilee ittiin hojjechuuf maal jettanii akka gaafattan hin beektan taanaan yookaan deebii barbaadan hin argattan taanaan promptiin keessan seera kana sadan waan hin guunneef. RLS kunis rule level style fakkeenyaaf waa'ee derivatiivii hubachuu barbaaddu wajjin jalqaba ruulii keessan itti himtu. Kun AI sun eenyu ta'ee akka isin hubachiisuuf murteessaadha. Ittaan sun sadarkaa keessan yookaan levelii keessan itti himtu. Kunis AI sun sadarkaa keessan irraa jalqabee gadi fageenyaan akka isin hubachiisuuf isin gargaara. Sana booda istaayilii barbaadan itti himtu. Kun ammoo haala kamiin akka isiniif ibsu hubachiisuuf gargaara. Dhumarratti promptiin keessan kana fakkaata. Fakkeenyaaf gara ChatGPT deemuun garaagarummaa prompt kana lamaan gidduu jiru ilaallu. Inni jalqabaa simple prompt kan ta'e what is derivative kan jedhudha. Inni lammataa immoo seera naan isinitti hime sana kan guutedha. Akkuma argaa jirtan inni kun kan baay'ee filatamaa ta'ee fi ibsa gadi fageenyaa kan qabudha. Kanaaf isinis prompt keessa yeroo barreessitan yeroo hundaa haala kanaan yoo barreessitan baay'ee filatamaadha. Prompt keessa yeroo barreessitan dirqama kanaan isinitti agarsiise kanaan tokko ta'uu hin qabu. Haala barbaadanii fi istaayilii barbaadaniin barreessuu dandeessu. Garuu seerota kana sadan guutuu isaa cheekii gootu. Eenyu ta'e akka isiniif ibsu sadarkaa keessan yookaan eessarraa eegalee akka isiniif ibsuu fi istaayilii akkamiitiin akka isiniif ibsu hubachiisuu qabdu. Sana booda promptii strong ta'e barreessuu eegaltu. Inni lammaffaan AIdhaan maallaqa hojjechuu ilaalchise gaaffii namoota baay'ee AI isa kamtu dureessa na taasisa kan jedhudha. Garuu gaaffiin ta'uu qabu AI fayyadamee rakkoo akkamiyyoon fure maallaqa argachuu danda'a kan jedhu ture. Kanaaf itti kana kan fayyadamuu qabdan. PMR Problem Method Revenue jalqaba rakkoo namaa barbaaddu. Fakkeenyaaf xiqqeessine yoo ilaalle barattoonni hedduun piroojeektii fi riisarchii isaan hojjisiisuuf qarshii hedduu baasu. Akkasumas konteenti kireetaroonni baay'een nama iskiriiptii isaaniif barreessuu ni barbaadu. Kan akka rakkootti yoo fudhanne AI fayyadamee rakkoo kana akkamittiin furuu danda'a kan jedhu furmaata barbaaddu. Fakkeenyaaf piroojeektii tokko yoo fudhanne daataa fi odeeffannoo qabdan AIf kennuun piroojeektii qindaa'e argachuu dandeessu. Isinirraa kan eeggamu waan AI'n isiniif kenne sana hubachuun sirrii ta'uu isaa mirkaneessuu fi bakka sirreeffamuu qabu sirreessuudha. Sana booda isuma kana garagalitti jijjiirtu. Haala kanaan AI itti fayyadamtanii maallaqa argachuu dandeessu. Kana akka fakkeenyattan isiniif kaasa. Yoo sirriitti hubattan AIdhaan wanta baay'ee dalaguu dandeessu. Haala kanaan zeeroo irraa eegaltanii gara maallaqa argachuutti deemuu dandeessu. Tarii viidiyoo yookaan tiitoorii garaagaraa ilaaluu qofti faayidaa isiniif kennuu dhiisuu danda'a. Haguma piraaktis gootan waan haaraa baraa deemtu waan ta'eef piraaktis gochuun isinirra jiraata. Viidiyoon irraaf qabadhe kana fakkaata. Yoo isinitti tole laayikii gochuun dagatina. Wanta gaaffii isinitti ta'e akkasumas promptii barreessuun iddoo irratti isin rakkisu yoo jiraate koomentii naaf godhaa. Viidiyoo itti aanuun hanga walitti deemnutti yeroo gaarii.